waa dalagan malee akkanumaan feemessa ta'uun hin jiru waan ta'eef waan naa gootu muslima tahii jedheen. Muslima tahii jennaan in lole. Wal lollee addaan deemne. Si'a lama wal lolle. Waa'ee amantaa Islaamaa itti mee wangeela keessaa gaafilee 36 kan wangeela keessaa amantaa Islaamaatiin wal simatu Yesuus Kiristoos nama ta'uu, Yesuus Kiristoos haadha qabaachuu, abbaa qabaachuu wangeela keessatti jechuun abbaa wanta kan itti yaamamu jirami normaalii jechuu kan abbaan oriijinaal sun taane. Ni dhugaa Yesuus ni nyaataa, ni rafaa, ni mugaa, ni dadhabamaa waan akkas wantoota garaagarii wantoota kanneen kana fakkaatan gaafiilee 36 ergeef abdiidhaaf. Waldhabbii yeroo dheeraa booda dubbisee ramadaanaa kana malee ramadaana kan gaafa kudha wahii 17 16 natti fakkaata islaamummaa fudhachuu barbaadaa naan jedhe. Akkamitti islaamummaa qabachuu barbaadaa naan jedhe akkasii ee. Duuba nama tokko maqaa dha'uun barbaadu nama sheekaa ganda sani akkana akkana jechaadha mucaan kun shahaadaa qabsiisanii naani. Oo ati abdiin beektada wallahi mucaan kun ajoora baariidha akkanumatti amanaa kafaraa naan jedhe namni sun. Jennaani fedhu amma islaamummaa fudhatee boru irraa haa garagalu ani islaamummaa haa qabatu jedheetiin ustaaz ibsaa dawwale ustaaz ibsaadhaan mijaa'uu didee achiin qabee lafatti ana gumaa qeerroo oromiyaa Lafatti mucaa nuuree jedhamu tokko jira Sa'aad Sa'aad Ahmaddiin Awwii Khadiir nama shan jaha taanee akkanatti viidiyoon sun illee jira baasuu nan danda'a. Mucaa shahaadaa qabsiisnee addaan galle jechuudha. Gaafa addaan gallu maal guyyaa lammaffaadhaa bakka sagantaa wayii na yaamane. Mucaan kun Ramadana keessa shahaadaa qabate kophatti dhiisuu hin danda'u bakka jiru ni yayyaama yaamee bakka sagantaa warri waldaa qur'aanaa waldaa furqaan tokko jira ka qur'aana raabsu isaan sagantaa qopheessanii sagantaa sana irratti nam tokko yaada yaada dhiyeeffamee abdiin kaleessa shahaadaa qabate namni kun nama gahee olaanaa amantaa san keessatti qabu waan ta'eef shahaadaa bifa haara waan haa qabatu wanni jedhamu ka'e kama kaleessa shahaadaa qabate sun jechuudha. Haganatti mucaan kunillee odensi illee argatu maqaa gaarii qabaa nama jabaadha jedhamee akkasitti haarawatti ammallee usaa ibsaa harka qabatee shahaadaa qabatee gattaa'e mucaan gaafa gattaa'u mucaanii guyyaa lammaffaadha islaamummaan dammaa jedhe hin mi'aawaa nama dhadhama ilaalu jedhu arrabaan tuqee funyaanii urgeeffate ani hin beeku hin salaanne Gad hin jenne ol hin jenne ka'eet islaamummaan damma. Islaamummaa akka daandii baaburaati. Akkana qaxxee itti alaaxuulli jannata si geessa. Islaamummaan akkas. Islaamummaan akkana. Maarreedha. Maarreedha. Fitnaan gaafa san jalqabe haga guyyaa irratti fufaa jira. Feetan amanaa. Anillee haga barbaade. Anillee haa dogongoru haa dogongoru illee baadhu. Haasaan kiyyallee haa sirri ta'u sirri ta'u illee haa baatu. Garuu fitnaan gaafa san jalqabe dhaabbachuu didde. Gaafa guyyaa sadaffaadhaa maal godhaa? Rabbiin sitti agarsiisu warri agartan agartanii mucaan torbaan tokko osoo hin salaatinii guyyaa lama sadii osoo hin salaatinii maal godhaa? Kallacha abiddaan of gube. Akkanatti. Yoo agartan agartan. Ani hin beeku. Har'a garuu wal loltee waan naan jettaniif ammoo dhugaa isiniif fakkaachuu dhiisuu danda'a. Garuu rabbi namni gaafa isa agartan hin beeku. Abdiin raggaasaadhaa kallacha ibiddaa of gubee jennaani mucaan maal ta'e jedhee biyyi wal gaafate. Maal taate abdii jennaan hin salaatee salaatee jennaan sujuudee naa bahee. Muca Haayidar faan kun erga dhalatanii takkaa isa salaata hin dhiifne isaan waggaa dheeraa salaataa jiranii kan jaraa maal ta'ee bahuu didee jennaan kan kee bahe jechuu irratti namni baay'ee wal dhabe. Miidiyaa irratti illee aboo ta'uu danda'a Allahu a'lam jedhutumaan jalliseen. Rakkoon guddaan maaltu uumame gaafa guyyaa siddumu afurii gahu bakki ani irraa shakkuu jalqabu gaafa kamii madaan kun xabi'atti takka yoo namni si ciniine takka yoo madaa wayii si bahe takka yoo si gubate akkam ta'a? Akkam ta'a sooroo qalbii? Madaan yoo si madaahe booda. Gadaannessa godhata. Gadaannisni immoo maal ta'a? Gurraacha. Gurraacha'ee osuma akkana laalu Wallaahi akkan irraa lafa bilaal bakki sun gogaan sun hin already goga hin goga waan ta'eef gubate waan ta'eef gogaan suni akkuma saantimiidhaatti akkanuma irraa kaachee lafa bu'e gogee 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 madaa ta'e irraa gadi bu'e. Kallachi kiyyaaf kallachi isaa deebi'ee wal fakkaate jechuudha. Kallachi isaa ka Abdii Raggaasaadha deebi'ee akkuma gaafa durii deebi'ee jechuudha eega sanii booda fayyee. Sujuudiin guyyaa torbaan tokko keessatti namaa bahu ka deebi'ee torbaan tokko booda namarraa badu ka abaazar hin qabne ka ani hin qabne kun eessaa dhufe jechuun shakkiidha. Booda waan ta'u mucaani jamaan kiyya abaazarii fi sulxiin wali saahiba ta'anii tagaafsan fudhatanii na biraa deeman. Gaafni an Abdi Raggaasaadha ijaan arge takka ammoo walii dawwallee dhimma isaa keessa seene gaafa inni marsaa lammaffaadha nama gubatee ofiin gubatee hin beeku hasan Allahu a'lam hin kijibu gaafa inni gubatee hospitaala jiru qaamaan dhaqee ijaan arge ani gaafa san Abdi Raggaasaati gaafa makkatti mallaqni guuramu an keessa hin jiru waliin illee hin guurre promotion illee dalaguu fidite Gaafa Jiddaallee gaafa Riyaadillee gaafa kitaaba Rufeedaallee gaafa hawwii jannataallee garee keessatti illee gaafa istiidiyoo hawwii jannataallee shaggaritti illee marsaa torbu saddeet mallaqa guuratee jechuudha mucaan kun dhiifama itti fufaa xiqqoos. Hello. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ani ani isteetimentii waan jedhamu hin beeku dhuguma keessan mallaqni miiliyoona 16 akkaawuntii keessa jira dhiifama naa godhaa afaan tun albee natti fakkaatee dhiifama gaafatee alaa kulli haaliin miiliyoona 24 keessaa mucaan ka'amani miiliyoona 16. Kaleessa maal jedhe gadi bahee ana miiliyoona 16 natti xiqqaataa kudhan yoo yaalame miiliyoonni jaha ana maal na fayyadaa jedhe Abdiin Raggaasaa kaleessa mana Mubaarak Musammaatti gadi bahee yaa ummata Muhammad yaa ummata Muhammad. Kanaaf amma komishiniin kiyya kafalamnaan an araaramuudhaaf TikTok irratti illee lafa irratti illee qophiidha. Ibasabbasee Haydar. Ay faraame. Geeffattanii Yoom jalqabne? koomishina waliigalteen itti seentanii gaafa duraatti seentan birri guuruu Ani moo waliigaltee jira gaafa san. paarsentii 30 sii kenna jedhee waadaa na galeera. Abu Ammaar modeetara hin qabdaniimi lakkoofsa Qoosaa miti qaqqabaara. qoosaa miti waan dhugaa dubbataa jirra. Baay'ee bareedaa koo. Qoosaa miti waan dhugaa dubbataa jirra. Galuu baadhus dirqama ani dalagaa an miiliyoona kudha miiliyoona 24 Jechuun gaafsa walii galtanii walii galtanii komishina fudhadhaa. Kafalamuu qaba komishiniin. La komishina fudhadhaa walii galtanii. Hin deebisin Haydar. Hin deebisin Ustaaz Ahmad gaafiin hin jiru. Eenyu Jiru. taatanii gaafatan? Ayyee. Deebii malee gaafiin hin jiru. Eh? Deebii malee gaafiin hin jiru. Okay. Gaafiin hin Okay. jiru eenyu taatanii gaafattan? Uftahee Lakki gaafadha. Uftahee. Abu Maahir Abu Maahir Oo. gaafii Shee Ahmad illee sirri medha yoo yoo qaldiif ta'aa jiraattan Laa Sirrii miti. faayidatu hin Eh. jirre. yoo Sirrii Wallaahi miti wallahi. faayidatu hin jirre. Dubbii Faayidaan Hamzaa yoo fixe. amma Haydar deebii kana maal deebise. jechuudha? Dubbii Faayidaan Hamzaa nu fixe. argannu Dubbii maali? Hamzaa fixe himataa fi himatama ari'aa fi ari'amaan argamuu qabaadha achirra gaafatamuu qaba. Ammaarree mawdu'a biraa jijjiiradha kaa ishee. Ari'aaf Haydar ari'amaan yoo agarruutti deebise mawdu'a faayidaan nu argannu jijjiiraa hin kaa. jiru. Mata mata Himatamaa mata waa'ee jiraare himatamaa mata waa'ee duree jiraare Sagantaa jijjiiraa kaa amma bakka sayyid biraa mata bada yoo duree. amma deebisne deebii. Amma laal yoo sirna laalan jettan Ustaaz Xaalibuu fida Ustaaz Xaalibuullee taatu fidanu isa kennine malee Abaazarillee himatama atillee himatama hundi keessanuu warra waa guuraa ture himatamtoota. Kanaafuyyuu Bakka namni takkatti wayii bakka takkatti wayii bakka egaa sana sun itti kennamu jiru gara Haydaro kaaniin Sheekh Ahmad waliigaltee qoy yoo qoy qoy qabaatiin qoy. wani nama takka gaafachuu dandeettu hin jirtu komishina Ila ila jedhanii ila Warri laa warra ani waliigalan waan gaafatan. takkatti dhiisi rakkoon qabu. Warri koomentii hundi keessanuu Ani baga ani nyaattee wanni dhaan ani barreessa. Baga Haydariin nyaattee gaafachuu barreessa. gaafiyyuu osoo hin taane waan sirnya qabdu waan sirnyaa qofa dubbadha malee waan biraan dubbadha. Ani ka isin haasoftan kana maraan fudhadhu. Dubbii gaaf duraa afooyinaa lillaa jettanii Haydar gabbuutan. Ustaaza irratti jechu. Anatu fixaa keessaa wal arginaa jedhan. Dubbiin nu faallaa nu jijjiiramte, dubbiin akkana taate nu deebite, sheeka kuunnoo argaa waan jetteen qabdaati. Haqa ay dhufte moo sheekaan. Abu Xaalibuun waan jette qabdaa. Ustaaz Xaalibuudha Ustaaz Xaalibuu Ridaallaan jetteeni Ee Kaleessa jetteeni ganama jecha takka. hoteela maqaan isaa Keep Hotel jedhamutti wal agarree galgala gaafa araaramne san dhaqee akka araaramne miidiyaa kanarraa gadi buune mucaan islaamummaan sirriidha muslimtoonni ammoo sirriidha miti anarra duulanii duula isaan irratti godhan kana agartanii warroonni amantaa islaamummaatti dhufaa jirtanii fi dhuftanii jirtanillee duula ummanni muslima irratti bane kanaaf jecha Amantaa muslimaatiin waan jedhin hayeetiin duula galgaluma san akkuma araaramnee xumurreen jalqabe. Kana dhaqee Ustaaz Xaalibutti Ustaaz Xaahiritti himeen jira, kaleessa ganamallee himeen jira. Jarri kun jara dhaabbatu miti. Yoo jara kana dhaabuu barbaaddan isaan dhaaba. Isaan dhaabnan anin dhaaba jedhee jennaan didanii riisiitii kijibaa dhimma waan biraatiif galchaniin maqaa kiyya Si'iin maa balleessuuf siin jedhan hin dhaqin risiiti hin deemin bakka sanniin. Dubbii araaramtanii gabbuutanii dubbiin jijjiirame kuunnoo argaa dubbii isin qabdanii nu araarsitanii gabbuutan dubbiin jijjiirame gara biraatiin deebi'a. Dubbii tan akkanan nu laaltammo waan fooyyessitan qabdan jettee geetteeni ati. Eega'een Maa siin jedhan? waa tokkollee. Ayyee. Amma Akkana si gaafa. amma laal amma laal Sheexaayir galatootii fi Ustaaz Xaalibuu fa'aa nuu fiduu dandeettanii am yookaan ammoo mawdu'a kana keessaa baya. Yoo dandeettan Ustaaz Xaalibuu fi Ustaaz Xaayir galatoo fida. Yoo jara kennine yookaan ammoo keessaa baya. Ustaaz Ahmad Kiyyaa, Ustaaz Abu Ammaar, Jamiilaa, Hamzaa hundi isin jaalanna inshallah jara shir goonee itti finna isin amma deemaa zuhurii keessan salaataa inshallah haalli nageenyaa baay'ee sodaachisaa waan ta'eef illee manuma kana saalonuma kana keessatti achi garagalee qiblaan garana akkanuma salaataa akkuma Kamaal Abdallaa godhe saniin godha inshallah. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. La hajjiiroo Bilaaloo haa maal dubbatu. haasaa argu waan hajjiin haasa'u kana Alle naa galu Hayilu, salaam bilaal hayilu, viidiyoo cufadhu maaltu haasa'e jira? Haydar Xaalibuu Amaarra. Komishina guura komishina guuratteeffatan jettu komishina irraa waan Lakki fudhan. Hajji Ahmad Komishinaan boodigaardii qaxaradhaa deema. Ahmad Xaalibuu, Shee Ahmad xaalibuu bari kenna. qarshiin 300,000 bari kiraa mana kiyyaa ka ji'a lama ji'a sadiin kafaltuu bar maal taatan ishee katta tamallasu Way Haydar, Haydar, Haydar wanti tun akkamii si seente akka ishii seente tana ifa godhi mi'aati. Keessa sitti maa beeku yaa maali beekta amma Ati ifa ofirraa namni godhi gaa ofirraa bayaan ofirraa bal'e ofirraa deebisi waan kana. Laali riisiitiin riisiitiin walitti qindaa'e gubbaa irratti Biilii bishaanii kaffalamee jedha. Jala irratti tikkeettii umraatti kaffalamee jedha. Asitti biraanchii furii jedha. Diqqo yoo hojjette immoo boolee ila kunu gara boolloo biraanchii jedha. Bakka shanii shan ta'u. Ati waa takka godhi. Wanni kun baankii dhaqamee adda baafama rakkoo hin qabu. Baankiin diskiripshiin isaa lafa ta'a. Inni rakkina hin qabu. Si qulqulleessuun rakkisa. Rakkina hin qabu. Wanni kun si seente moo si seentee hin jirtu. 300,000 kun. Si dabarte moo akkaawuntii kee irra dabaree hin jiru. Mee abbaa fidaati abbaa gaafanna kamee. No ati ati ofirraa deebisi abbaa dhufuufillee waan asirra Bilaal deemuufillee hin waa hundaafuu gaafatin. sii tolti. Bilaal san hin Eh. gaafatin. Mudu'aa san hin seenne hin gaafatin. Maaliif beektaa Bilaaloo? Bakki Gaafii kana gaafachuun deebisuu bareeduma wallaalle. sheeka Hin gaafatin hin maal irraa gaafatin. qabdan Ila irraa hin laal. qabina. Himatamaaf himataaf himatamaa wal bira finnee akkami ergite akkami irraa fuute maaliif ergite maaliif irraa fuute. Eeywaa eeywaa laali. Dubbii Dubbiin kama akkasitti Hamzaan deemna. jedhan Nu kana. amma nama gaaf kaan dubbii fudhatee gabbee qofa barbaannee gaafanna malee Heydariin amma wanni gaafatamu hin jiru. Amma sani sani Abdiin sani beeku. murteessaan Sheexaayirii fi Xaalibuu Ustaaz Xaalibuu Riddallaa kun Halaas nu dubbiin amma kun nam taate. tokko irraa gaafii si gaafatan hin deebisin. Homa argite harka afoo qabu osoo hin taane sirnya lafa kaayatte sirnya saniin dhufanii martuu sirnya ofii haa fudhatan. Dubbiin sirnya qabdi. Dubbii asirratti wokabaa tumnee oofuu osoo hin taane waayii nama hundaafuu qulqullaa'u. Dabalata Hamzaa kiyya Haji Bilaal Akkan. anamma deebisaa yoo fide ilmaan raggaasaa kun halkanii guyyaa rafaniin bulan waan ta'eef deebii kiyya gubbaa dhaabbatanii shira biratti Gurbaa qabeessan bara waan ta'eef. qeenna galtee bar nama kana hunda dura anatti iyyanii bar dura du'aa taate. Ana dhuftee bar Hayider yoo jedhan Bilaal hin waamanii bar. Kan beektaat. Dhuga. Ungaataaf Gomoora bakka isiin jirtu hin beektaa miti. Anaaf situ wal hin beekne malee maatii kiyyaaf kan kee akka ajaa'ibaati warra jaalallee bara. Wayne Akkuma qabda. wayne aare wal adaa fira qaban tiiktookii irraa wayne balaachuu wayne. Balaachoo si nyaatte yoo hatti yoo Wayne qabamte masi qaba kashalabeen na firummaa. taphatte wayne Qalli ayyaanota deebifte qabaate laallaa mi'a laallaa waliin qalli irraa deebifte fira. osoo Amma irraa.